Akkam jirtu hordoftoonni chaanaalii Waliin Akaadaamii. Viidiyoo kana keessatti Unit 4 Dynamics boqonnaa afuraffaa Dynamicsii eegallaa jechuudha. Introduction seensa. Motion is an important element in studying physics. Qo'annaa fiiziksii keessatti sochiin wantoota qo'ataman keessaa waan akkaan barbaachisaa ta'edha. Kanaaf fiiziksii keessatti qo'annaan sochii waan akkaan barbaachisaa ta'edha jechuudha. Naturally, the race of athletes, the flying of a bird, and the jumping of a dolphin out from the water, the trajectory of a soccer ball, and a basketball, and the like are examples of motion in nature. Dorgommiin atileetii, balaliin simbirroo, qurxummiin dolfiinii jedhamtu si'a bishaan keessaa ol utaaltu, kubbaan miilaa yookiin kubbaan harkaa fi kan kana fakkaatan fakkeenya sochii uumamaati. Isaan kunniin fakkeenyota sochiiti jechuudha. Dorgommiin atileetii, balaliin simbirroo, simbirroon si'a balaliitu sochii gaggeessiti. Qurxummiin dolfiinii jedhamu si'a bishaan keessaa ol utaaluudhaan ba'u sochii taasisaa. Kubbaan miilaa si'a taphatamu, taphattoonni kubbaa miilaa ni dhiitu, ni socho'u jechuudha. Sochii taasisuu. Kubbaan miilaatis ni sochooti jechuudha. Akkasumas kubbaan harkaa yookiin kubbaan saaphanaa fi kan kana fakkaatan fakkeenyota sochii uumamaati jechuudha. The motion of a fast driving car or an airplane or a fast magnetic levitated or maglev train or a supersonic jet or a satellite orbiting the earth are all fascinating developments of human beings in the advancement of motion. Konkolaataan saffisaan socho'u, xiyyaarri saffisaan socho'u yookiin baaburri saffisaan socho'u yookiin jettiin supersonic jedhamu kan saffisa guddaan socho'u, si'a socho'u akkasumas immoo saatalaayitiin namtolcheen dachee irra orbitii ishee eeguun sochootu fa'a akka ilmi namaa waa'ee sochii akkaan qo'atu taasisan keessaa isaan muraasa. Qo'annoo sochiitiif hamilee warra uuman keessaa isaan muraasa jechuudha. In Unit 3 of this textbook, you studied kinematics. Boqonnaa sadaffaa kitaaba kanaa keessatti waa'ee kinematicsii ilaaltanii jirtu. Kinematics, the study of motion that only describes the way objects move, their velocity and their acceleration, but not what causes motions. Kinematiksiin damee makaaniksiiti jechuudha. Damee makaaniksii ta'eetiin kan waa'ee sochii qo'atudha. Kinematiksiin qo'annoo sochii ta'ee haala yookiin akkaataa wantoonni itti socho'an ariitii fi guula isaanii kan ibsudha. Kinematiksiin sochiif maaltu sababa akka ta'e hin ibsu. Sochiidhaaf sababa maaltu akka ta'e osoo hin ibsin waa'ee sochii qaama tokkoo, waa'ee ariitii isaa, guula isaa kan ibsudha jechuudha. Kanaaf kinematiksiin damee makaaniksii ta'eetiin sochii wantootaa ibsuudhaaf humnatti yookiin ammoo sababa sochiitiif sababa kan ta'u waa'ee humnaa osoo xiyyeeffannaa keessa hin galchin kan qo'atudha jechuudha. Kinematiksiin sochiif maaltu sababa akka ta'e hin ibsu. Sochiidhaaf wanti sababa ta'u humna. Waa'ee humnaa hin ibsu jechuudha. Osoo waa'ee humnaa hin ibsin waa'ee ariitii qaama tokkoo, guula isaa kan qo'atudha jechuudha. However, motions have causes and that cause is a force. Garuu sochiif sababa wanti ta'u ni jira. Innis humnaa jechuudha. Humni sochii wantootaatiif, haala sochii wantootaatiif sababaa jechuudha. Haala sochii wantootaa kan jijjiirudha jechuudha. Humni haala sochii wantootaa ni jijjiira. Kanaaf sochiidhaaf sababa wanti ta'u ni jira. Innis humnaa jechuudha. The study of motion with its causes is dynamics. Qo'annoon waa'ee sochii sababa sochii waliin taasifamu dynamicsii jedhama. Kanaaf dynamicsiin damee makaaniksii ta'eetiin waa'ee sochii kan qo'atudha. Waa'ee sochii si'a qo'atutti sochii sanaaf sababa maaltu ta'e kan jedhus kan wajjin ibsudha jechuudha. Kanaaf dynamicsiin waa'ee sochii si'a qo'atu wanta sochii sanaaf sababa ta'e humnas waliin kan qo'atudha. Xiyyeeffannaa kan kennuufidha jechuudha. In this unit, we study about motion, how motion is created by a force, what the impact of force is on a moving or stationary objects, and the like.
Boqonnaa kana keessatti waa'ee sochii ni qo'anna yookiin ni ilaalla. Sochiin akkamitti akka humnaan uumamu ni ilaalla. Humni akkamitti sochii qaama tokkoo akka jijjiiru ni ilaalla jechuudha. Dhiibbaa yookiin taatee humni wantoota socho'an yookiin boqonnaa irra jiran irratti qabus kan ilaallu ta'a jechuudha. At the end of this unit, you should be able to xumura boqonnaa kanaa booda qabxiilee armaan gaditti tarraan kana ni gonfattu jechuudha. Section 4.1 The concept of force and Newton's laws of motion. Barannoo tokkoffaa boqonnaa afuraffaa hiikkaa yookiin yaadrimee humnaatii fi seerota sochii Niwutanii. Mata duree kana osoo hin jalqabin dura ispoonsara viidiyoo kanaa kan ta'e Barataa Girmaa Kabbadaa Amboorraa guddaa galatoomi jechuun barbaada. Baay'isee si galateeffadha, galatoomi. Warroonni chaanaalii barnootaa kana deeggaruu barbaaddan waan humni keessan danda'een na bira dhaabbadhaa isiniin jedha, galatooma. The concept of force. Yaadrimee yookiin hiikkaa humnaa. At the end of completion of this section, you should be able to xumura barannoo kanaa booda erga barannoo kana xumurtanii booda wantoota armaan gaditti eeraman kana ni gonfattu. The first one is discuss what the concept of force means in physics and why forces are vectors. Xumura barannoo kanaa booda akka fiiziksiitti humna jechuun maal jechuudha? Humni maaliif kalqabee ta'e isa jedhu ni ibsitu. Irratti ni mari'attu. Define force and discuss its effects on a body. Hiikkaa humnaatii fi taatee humni qaamota irratti taasisu ni ibsitu. Distinguish between contact forces and field forces. Humna tuqxuu fi humna hin tuqne adda ni baafattu. Humni kamtu humna tuqxuuti, kamtu ammoo humna hin tuqneeti jechuudhaan adda ni baafattu. Discuss the four fundamental forces in nature and their real life application. Humnoota bu'uuraa ta'an afranii fi hojiirra oolmaa isaanii irratti ni mari'attu. State Newton's law of motion. Seerota sochii Niwutanii ni ibsitu. Seeronni sochii Niwutanii sadiitu jira. Seerota sochii Niwutanii sadeen kana ibsuu ni dandeettu, ni ibsitu jechuudha. Demonstrate the cause-effect relationship of force and acceleration. Hariiroo humnaa fi guulaatiif maaltu sababa akka ta'e ni ibsitu. Humnaa fi guulli hariiroo qabu. Hariiroo isaanii kanaaf maaltu sababa akka ta'e ni ibsitu. Apply Newton's second law to determine the weight of an object. Seera sochii lammaffaa Niwutanitti fayyadamuudhaan ulfaatina wantootaa ni shallaydu. Ulfaatina waan tokkoo shallaguu ni dandeettu. Demonstrate the relationship between weight and the normal force. Hariiroo ulfaatinaa fi humna ijaajjoo gidduu jiru ni ibsitu. Ulfaatinnii fi humni ijaajjoo hariiroo qabu. Hariiroo isaan qaban kana ibsuu ni dandeettu, ni ibsitu jechuudha. To understand dynamics, the study of motion and its cause, we need to start with the working definition of force. Dynamicsiin qo'annaa sochii ta'ee kan wanta sochii sanaaf sababa ta'e yookiin ammoo humna irratti hundaa'uudhaan waa'ee sochii sanaa qo'atuudha jechuudha. Isa kana ibsuudhaaf, dynamicsii kana ibsuudhaaf jalqaba irratti hiikkaa humnaatirraa ka'uu qabna. Hiikkaa humnaatirraa kaanaa jechuudha. A force is a push or a pull. Hiikkaa guyyuu humnaaf kenninu keessatti humna jechuun gocha dhiibuu yookiin ammoo harkisuuti. A force is a push or a pull. Humni gocha dhiibuu yookiin ammoo harkisuuti. Wanti tokko wanta biraa irratti humna dalageessee wanta sana yoo harkise yookiin ammoo yoo dhiibe humni dalagaa'ee jira jechaadha. Kanaaf gochi wanta tokko dhiibuu yookiin ammoo harkisuu humna jedhamaa jechuudha. A force is a vector quantity just like a velocity and acceleration. Humni kalqabeedha. Akkuma ariitii fi guulaa jechuudha. Ariitii fi guulli kalqabeedha. Hammaa fi kallattiin ibsamu. Hammaa fi kallattiin ibsina. Humnas hammaa fi kallattiidhaan ibsinaa jechuudha. Kanaaf humni kalqabeedha.
The SI unit of measurements of force is Newton. Unitiin waaltawaan humnaa Newtonidha. Newtoniin unitii waaltawaa humnaati. Where 1 Newton is equal with 1 kilogram times meter per second square. Newtoniin tokko kiloogiraama tokko baay'isu meter per second square wajjin wal qixa. Wanta hanga kiloogiraama tokkoo qabu meter per second square tokkoon yoo kan gulsiifnu ta'e humna Newtonii tokko dalageessinee jirraa jechuudha. Kanaaf Newtoniin tokko kiloogiraam meter per second square wajjin wal qixaa jechuudha. So 1 Newton is equal with 1 kilogram times meter per second square. Kanaaf Newtoniin tokko wal qixa tahaa tokko baay'isuu kiloogiraama baay'isuu meter per second square ta'a jechuudha. Force can change the shape or size of a body. Humni hammaa fi akkasumas ammoo boca wantootaa jijjiiruu ni danda'a. Humni akkuma ariitii qaama tokkoo yookiin saffisa qaama tokkoo jijjiiruu danda'u hammaa fi boca qaamotaas jijjiiruu ni danda'a jechuudha. Force can change the shape. Shape wanta tokkoo boca wanta tokkoo jijjiiruu ni danda'a or size akkasumas ammoo hamma wanta tokkoo jijjiiruu ni danda'a jechuudha. So force can change the shape or size of a body. Humni bocaa fi hamma wantootaa jijjiiruu ni danda'a jechuudha. Humni saffisa wantootaa dabaluu ni danda'a, hir'isuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf haala sochii wantootaa irratti humni jijjiirama ni taasisa. Akkasumas ammootu bocaa fi hamma isaanii irratti jijjiirama ni taasisa jechuudha. Such an effect is called deformation. Gochi akkanaa kun deformationii jedhama jechuudha. Effectiin humni wantoota irratti taasisu kun deformationii jedhama. Deformationiin effect akkamiiti? Yoo humni qaama tokko irratti dalagaa'uudhaan bocaa fi hamma wantichaa kan jijjiiru ta'e qaamicha irratti jijjiirama bocaa fi hammaa taasiseera jechuudha. Jijjiiramni bocaa fi hammaa kun maal jedhama? Deformation jedhama jechuudha. Kanaaf deformationiin jijjiirama hammaa fi bocaa humni qaama tokko irratti si'a dalagaa'u qaamicha irratti ta'uudha jechuudha. A force can be either a contact or a field force. Humni humna tuqxuu yookiin ammoo humna hin tuqne jedhamuudhaan bakka lamatti addaan qoodamuu ni danda'a jechuudha. Humni humna tuqxuu yookiin ammoo humna hin tuqne ta'uu ni danda'a jechuudha. Contact force jechuun humna tuqxuu yoo ta'u, a field force jechuun humna hin tuqneetii jechuudha. Humna fageenyarraa qaamonni walirratti dalageessanidha osoo qaamaan wal hin tuqin jechuudha. Kanaaf field force jechuun humna hin tuqneedha jechuudha. Forces that result from physical contact between bodies are called contact forces. Humni qaamota qaamaan wal tuqan lama jidduu jiru humna tuqxuu jedhama. Kanaaf qaamonni lama wal tuquudhaan yoo humna walirratti dalageessan humni sun humna tuqxuu yookiin ammoo contact force jedhama jechuudha. For example, a girl stretching a spring. Shamarree cedera dhiistu. Shamarreen cedera dhiistu humna cedera irratti dalageessiti jechuudha. Cedera san harkisti. Harki isheetii fi cederni sun wal tuqaa jechuudha. Kanaaf humna tuqxuuti. Contact forceetu jidduu isaanii jira jechuudha. A girl stretching a spring. A man pulling a box on the floor. Namicha sanduuqa lafarra harkisu. Sanduuqaa fi namicha jidduu humna tuqxuutu jira jechuudha. Qaamoleen lamaan kun namichaa fi sanduuqni wal tuqanii jiran waan ta'eef humni jidduu isaanii jiru contact forceedha. Humna tuqxuutii jechuudha. Kanaaf a man pulling a box on the floor is an example of contact force. A girl kicking a ball are a few examples of contact forces. Shamarreen kubbaa dhiittu. Isaan kunniin kan armaan olitti tarreessine kanaa fi isheen kubbaa dhiittu kun fakkeenya contact forceetii jechuudha. On the other hand, forces like gravitational attraction between the sun and the earth. Karaa biraatiin humni harkisaa
aduu fi dachee jidduu jiru akkasumas the electrostatic force between charged particles humni elektiroostaatiikii chaarjota jidduu jiru and the magnetic force between a magnet and the magnetic substances that operate at a distance are known as field forces. Humni magnetawaa wanta magnetii ta'ee fi wanta magnetawaa ta'e jidduu jiru isaan fageenya irraa dalagaan kunniin field forces yookiin ammoo humna hin tuqne jedhamu jechuudha. Isaan kunniin fakkeenya humna hin tuqneeti. Gravitational attraction, electrostatic force, magnetic force are examples of field forces. Isaan kunniin fakkeenyota humna hin tuqneeti yookiin ammoo fakkeenyota field forces jennuun kanaati jechuudha. The non-fundamental forces in nature are all field forces. Humnootni humnoota bu'uuraa jedhaman hunduu humna hin tuqneedha. These are in order of decreasing strength. Isaanis tartiibuma ciminni isaanii xiqqaataa deemuun bifa armaan gadii kanaan kaa'amanii jiru jechuudha. Inni jalqabaa the strong nuclear force between subatomic particles. Humna cimaa niwukilaraa suudota aatomii gidduu jiru. Inni lammaffaan two electromagnetic forces between charges. Humna elektiromagnetii chaarjota elektirikii jidduu jiru. The weak nuclear force which arise in certain radioactive decay processes and sadaffaratti humna xiqqaa niwukilaraa adeemsa radioactivity keessatti processi sana keessa kan jiru jechuudha. Afuraffaarratti the gravitational force between objects. Humna harkisaa qaamota jidduu jiru. Isaan kunniin hunduu field forces jedhamu jechuudha. Humna hin tuqneedha jechuudha. Humna hin tuqnee jedhamu. Non-fundamental forces in nature are all field forces. Humnoonni bu'uuraa beekamoo ta'an kan uumamaan jiran hundinuu humnoota hin tuqnee jedhamu jechuudha. Isa jalatti ramadamu. Kan jalqabaa the strong nuclear force between subatomic particles. Strong nuclear force dha kan cita aatomoota partikiloota cita aatomii jidduu jirudha jechuudha. Lammaffaarratti the electromagnetic force between charges. Humna elektiromagnetii chaarjota jidduu jirudha. Sadaffaarratti the weak nuclear force. Humna niwukilaraa isa salphaa ta'e weak kan ta'edha. Afuraffaarratti the gravitational force between objects. Humna harkisaa wantoota jidduu jirudha jechuudha. The strong force keeps the nucleus of an atom from flying apart due to the repulsive electric force of the protons. Humni strong nuclear force jennuun kun nucleusiin atomii akka sababa wal dhiibuu chaarjota protoonotaa yookiin chaarjota pozitiivii nucleusiitiin addaan hin baane godha. Kanaaf strong nuclear forcein dalagaan isaa sababa wal dhiibuu chaarjota protoonotaa yookiin chaarjota pozitiiviitiin nucleusiin atomii akka addaan hin baane taasisaa jechuudha. Nucleusiin atomii rukkina kan qabuu fi xiqqaa ta'ee protoonotaa fi niwutiroonota of keessaa kan qabudha. Prootoononni hunduu chaarjii pozitiivii qabu, niwutiroononni immoo chaarjii hin qaban. Akka seera elektiromagneetizimiitti paartikiloonni yookiin suudonni chaarjii wal fakkaataa qaban wal dhiibu. Kanaaf niwukileesiin prootoonota baay'ee of keessaa qabu sababa chaarjii pozitiivaa wal fakkaataa ta'an wal dhiibaniif addaan baa ture. Haa ta'u garuu humni niwukileesiin kun akka jiraatu taasisu kan chaarjota pozitiivaa kana walitti qabu ni jira. Kan chaarjota pozitiivaa kana walitti qabu ni jira. Innis strong nuclear force kan jedhamudha jechuudha. Kanaaf strong nuclear forcein chaarjota pozitiivaa niwukileesii keessa jiru walitti akka isaan adda adda hin baane kan walitti qabudha. Niwukileesii keessatti niwutiroonii fi prootoonota walitti qabuun kan teessisudha jechuudha. The weak force is involved in most radioactive processes and plays an important role in the nuclear reactions that generate the sun's energy outputs. Weak forcein adeemsa raadiyooaktiivii keessatti
hojiirra oola. Walnyaatinsa niwukilaarii keessattis gahee guddaa taphachuun anniisaa maddisiisa. The strong and the weak forces operate only on the nuclear scale, with a very short range on the order of 10 to the power of -15 meter. Humnoonni kunniin lamaanuu sadarkaa niwukilaaraatti dalagu. Sadarkaa xiqqaatti, sadarkaa iskeelii niwukilaaraatti dalagu jechuudha. Akkasumas reenjiin isaanii adda fageenyi paartikiloota 10 to the power of -50 meter femto meetira irratti dalagaa jechuudha. In this section, we will use two new concepts. Barannoo kana keessatti yaadrimeewwan yookiin konseptii lama ilaallaa jechuudha. Wantoota haaraa ta'an lama ilaallaa. Force and mass, humnaa fi hanga ilaallaa jechuudha. To analyze the principle of dynamics. Principle yookiin ammoo duudhaa dynamics hubachuudhaaf, xiinxaluudhaaf wantoota haaraa ta'an, yaadrimee haaraa ta'an lama ilaalla. Innis force, humnaa fi akkasumas ammoo mass, hangaa jechuudha. These principles were clearly stated for the first time by Sir Isaac Newton. Duudhaan yookiin principleen kun jalqaba saayintistii Sir Isaac Newton jedhamuun ifatti kaa'amee jechuudha. Innis bara 1642 hanga 1727 nama jiraateedha jechuudha. Today we call them Newton's laws of motion. Duudhaa yookiin principle kana yeroo ammaa kana maal jennee waamnaan jechuudha? Newton's laws of motion. Seerota sochii Newtonii jechuudhaan waamnaanii jechuudha. Key terms, yaadrimeewwan ijoo. Dynamics. Dynamicsiin damee makaaniksiiti jechuudha. Dynamics the subdivision of mechanics. Damee makaaniksiiti jechuudha. That deals with the motion of object in relation to the physical factor that causes the motion, the force. Damee makaaniksii ta'ee waa'ee sochii wantoota kan qo'atudha. Waa'ee sochii wantoota si'a qo'atu, sochii wantoota kanaaf sababa kan ta'e waa'ee humnaatis xiyyeeffannaa keessa galchuudhaan kan qo'atudha. Waa'ee humna irratti xiyyeeffachuudhaan waa'ee sochii wantoota kan qo'atu damee makaaniksiiti jechuudha. Force, humna, an external agent of a body that changes state or rest of state of motion of the body. Humni qaama alaatiin kan wantoota boqonnaarra jiran yookiin wantoota sochii irra jiran irratti dalagaa'uudhaan haala sochii wantoota sanaa kan jijjiirudha jechuudha. Kitaaba keessan irratti waa'een Sir Isaac Newton kaa'amee jira jechuudha. Waa'een saayintistii kanaa kaa'amee jira. Isa sana ni dubbistu jechuudha. Sagantaa itti aanu keessatti laws of motion, seerota sochii, Newton's first law of motion, Newton's second law of motion and Newton's third law of motion isa jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Horaa bulaa deebana.